akkana hojiin dhiiraa jedhu akkana hojiin dhiiraa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftootaa fi daawwattoonni Rahimaa Goo baga jiraatanii nagaa goote alhamdulillah. Har'aan tana Saidoon ammaan kana footoo post godhee jira. Sumayyaan hidhamteerti jedhee footoo post godhe jechuudha. So kaleessa Sumayyaan akka viidiyoo isiin waraabdee gadhiiste argitan jirtanii nasoo qujjiraanii dhiira osoo ta'ee poolisa qabatee mana kiyyeen beekaa hin dhufu jechaa turte jechuudha. Kunoo dhiirummaa ofiitti agarsiise jechuudha. Wallahi waan hedduu takka namatti tolu baga hidhamte jechuudha. Maraachuun amiirii dhugaa Saidoo baaseefi jechuudha. Maraachuun amiirii yookiin dammoo amiirta jilbifatee qalabatii si godha Sumayyaan jechuun dhugaa Saidoo baaseefi jira. Saidoon amma ilmaan ofiitiin wal arguuf deema jechuudha. Gammachuu akkamitti nama dhaga'ama ree hoggaa gana addaan turanii ilmaan ofii arguu jechuun gammachuu addaatu nama dhaga'ama. Rabbiin ilmoo isa haa argisiisu isaan jenna, isaanillee du'aa godhaafi isinillee jechuudha. Dhiirri kun akkana tokkicha haati deette warabbal kaaba namni akka Saidoo kun baay'ate sunuuf dhalate hedduu natti tolaan dhugaa rabbii goota haati deette wallaahi. Kun Sumayyaallee ni hidhamteerti jechuudha. Sumayyaaf amiiriin mana tokko keessa galchaniira jechuudha. Achuma keessa walaa fuudhanii so arrabsaa turtee maalaaxaa jettee kabaja banagaraachin ላይ ilma dhiiraa hellikii keessa seesisu jechuun baay'ee ulfaata wallahi. Ilmi dhiiraa hellikii keessa seena jechuun hedduu ulfaata. Hundaafuu Sumayyaan hidhamteerti jechuudha. Warri Saidoof gammaddan baga gammaddan wallahi. እና akkasii ana hedduu akkanatti tole gara kiyyaan baga hidhamtee baay'eetti taphataa turte biyya kaanii dabarsaa turte jechuudha. Ana natti toleera banagaraachin ላይ baga gammadde Saidaachin. እና akkasii hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa yeroo inni viidiyoo gadhiise wajjummaan kalaallu ta'a amma viidiyoo gadhiisa jechuudha yookiin galgala jechuudha. Akkasii baay'ee isin jaaladha. Bye bye.